Ani wayiin walitti fidaa yookaan immoo wal qunnamsiisaadha. Maaliif ati kaanuma mucaa keessan kaa mucaa keessan laal bareedduu feetu ilmaan torba isaa qabaattu saayiba feetu. Numa laala qarshii haa qabaattu. Bakka fideeti. Guys, guutaa hanga kana guutaa guutaa sadii hafe ililli sadii. Akkana akkana. Lamaa hafe wakkan takkaa ich oo ish. Fidi murtii kiyya sirraa hin taqabbala. Eessaayin fidaan? Yoo jiraatte inni diyor yoo si bira jiraatte yoo akii namaa. Maal gooti qashtii? Ana biraa maal gooti? Maal ittiin beekamu murtii guutoo wali qabaadha naan jaanii hafe. Ishi eessa wali qaba gaa? Maal ittiin beekaa itti gaafatamaa dhimma dubartoota isaati isa bira dhaqnaan jedheen gadda zammaanoodhaan jennaan. Zammaanoodhaan galgala laa biratti osuma teenyu hawaasa mee haalli kanaa ni garta fuudhaan fedhe nan laalinaan murtii guutuu bira hin deetu naan jeete. Iyyaafannoo si erge murtii guutuutti iyyee. Ergaadhaan si dhufe. Ergaan si dhufe namaas sinna erge. Lakki anna biraa miti wanti ni dogoggorte. Wallahi saree nama beektu hin qabdu ati. Ani nama beeku akkasimu zamaanuma isa siin jee san gaafadhu. Takkaa boo seetuma fuudhuu rabbii fidaniiraadha. Awoo haa rabbii fidaniiraadha tiusii fuudhiitii bira taa'e. Fuudhii yoo jireenyi sitti hammaates biraa mukatti fuuta. Wallahi irra wayyee. Faaya jiruu. Bara tokkicha kana. Guys, tap tap godhamee ilillee oduu darbaatti maal taatan? Mana kanaa yoo qabbaneessine guyyaa 15 mukatti fuutan jee. Haa yoo jireenyi itti hammaate isaa biratti biraa mukatti fuudhu. Tana bar ta'ichi jiru tana ta'ichi jiru. Ani hedduun beekaa garuu hundi isaanii nama maallaqa qabu barbaadanii. Ani amma ilmaanii siin jee saayimii jiru. Awween daa'ima xixiqqishaa qarshii fedhu siin jee. Guddoon siin jeeni taniiraa qabdu. Woo maaluma rabbi godhe yaa. Sumarraa dhugaadha. Dhuga ayboo dhugaadhaa ta'e murtii guutuu. Mee wallaahi billahi. Awaashii gad jireenya quban qabdu yaa saahiba kiyya. Awaashii gad jireenyi. Mana jira mana. Ol dabree. Yaa dhiise. Ani ati tura deemtan isaa biyyaa yaa. Ah, duraan bishaan jiraatee jecha yoo qabatte kan ture. Bilaal. Hoo. Faaya jiruutii dawwalii siin jaa faaya jiruu eenyu? Waan beekan faaya jiruu jechuun takkaa jee live irra teessee eessa jirtaati? Bikka kanaatiin jira. Miyyoo jechuun eessa jirtaa siin jira. Walii taatanii ee walii taane haya bu'aa galte haya khayritti. Salfii. Salfii dhaabdee jecha kan itti. Kiyyaa hoomee as jalaa bahe. Kiyyaa moo namni moditara qabdan nama kanaa kana adaba qabsiisuun bareeda. Alaa billoo yaa rabbi si haa kennuuti. Ah, barbaade yoo garte nadhee dhageesse. Insha Allah yoo rabbi waliin nuuf fide sitti himna. Bakka akkana haa fayyaa. Du'aa si godha. Awwa rabbi boonii raajaa kan ishee du'aa godhe saahiba kiyya hin kadhatin akka sanitti. Niira rabbiin fayyuma sii kannaa deemtee dalagatta malee rabbi niira nama tolchee barasitti. By the way, waa'ee niiraa kanarratti viidiyoo ajaa'ibaa takka hojjennee irra insha Allah boru ni ilaalta. Saahibni kiyya tokko akkam naan jedhu beekaa? Rabbi dalagaan kadhatin naan jee niiruma kadhadhu. Maaliif jennaan rabbi yoo dalagaa kadhatte harmaataa dalagaa sii baaseetitti galgala 200 fudhattaa naan jee. Okay, dubani niiraan asitti tolfama kaa waraqaadha namaa tolche. Ee yaa rabbi niiraa karaa fiddeena fidiina kan jee malee dalagaa yoo kadhatte harmaataa faa sii baafa bulukkeeta faa akkatti daleedu. Sii baasee galgala. Xiqqoomarraa eegalamti xiqqoomarraa hisaabni gubbarraa gad eegalu hin jiru. Awoodiis xiqqoo warra ittiin kan inni jettee ijaabi. Oliyyee tekstii ilaalee siif hin deebisaa. Xiqqoo busy n ta'e ni beekaa miree guyyaa sadeen kana saniifin sin bilbilini habiibi siifin bilbila text illee argeetin jira. Huduuda hunda baaftee, maashaallah, wallahi. Ah? Huduuda hunda baaftee jirta. Wallaa si qooduu irra Lakkii boonu hin qabani. Ciqileedhaan qabdaati. Nuti bari hin ciqillu, warri ciqilu warra ooyiruu keessa jiru malee nuti ilaala asiin akkanatti himna. Akkana warra ciqilu sana ciqilee suduuda baafte. Dhageekaa. Haa. Rabbi gisee kadhattu fayyaa umrii ta dalagadhe keessa barakaa jeeti kadhadhu malee yaa Rabbi maallaqa gisee jetteen ay Rabbiin account irraa maallaqa sii dabarsamu. Lakkii kaa barati ilaala. Rabbiin akkam jedhani beektaa? Rabbiin kallattii sadiin godhuu danda'a. Kallattiidhaan ni godha. Al kallattiinis ni godha. Faalla wanti godha. Sababaan ni godha. Sababaan sii kanna takka. Takka sababa malee sii kanna. Takka immoo sababaan faallaa sii kanna. Kun dandeettii Rabbiiti. Rabbiin hin danda'u jennee bar namarraa illee sii kanna garuu maallaqa kadhaturra. Awoo riskiin ikkannane. La ilaha illallah. Awoo hundee lagu. Koo milkaa'e. Awoo riskiin si biraa guute. Bismillahidha. Subhaanallah. Gurbaa. Gurbaan fidee irra darbe. Buli buli buli. Na dhageessaami. Haya. Rabbi wanni kadhatan tarii adda baasanii laaluun gaariidha. Aboo niiraan kadhadha abbaa kiyya abbaan fedhe waan fedhe haa kadhatu. Niiraa guddoo naa kannee makiinaa bareedduu naa kannee mana bareedaa naa kannuu bakka. Kam? Kara irraa fiduu isaa beekaa ittiin himan naa kannii bakka. Kannaan isa hoo. Ayyeegaa du'aayin gaa keessuma abbaati abbaan kadhate. An kadhadheetumaan si dhufee ibsi godha makiinaa. Bakka. Taate. Galgalaa likkannaa. Eh? Galgalaa likkannaan joora aman. Eh wallah. Bakka. Guys, nama afur ini dia abbaa afur. Dhagee azaaba'uu lafaan malee seenanii laffayii siin jaa tokko. Laffaa laal laffoo ofuun sirriya. Riskiin miila abbaatti irra jirti jaan amma. Ah, guys, nama lama ilillee balamu. Nama lama kabiraa hundi ofii yaadi. Kabiraa haa kan kanneen tokko mee namni lama. Namni waa tokko illee kanneen ilillee balame. ሁለት ሰው አንደኛ ናፍቲ nama tokko kabiraa dafaa dafaa dafaa. Ehee yaa saahiba kiyya jimaa akkana ah hoogan kee yaade jimaa akkana nyaataa jecha akkana nyaanna. Amca asii jedhudha. Amma ishtiin itti Tole. Saboo iPhone live seentee iPhone nama dubbisuu jirta. iPhone maal? Hiigaa. iPhone maal gaafate? Wallahi Rabbi si harka haa buusu jedhaniir. Maaliif? Hin beeku anas jalatti barrakkee hin tuffachuudha jedhan sun. Bilbila naa bilbilame kaasuun moo? Silkuma xiqqoo garii takka hin fayyadamuu jedhaniir dhuunfaa. Murtii ajandaa Rabbii biyyaa kana. Waa ajandaan ni jira. Darzaanaan jira akkanatti dardarame. Wahay. Muka caalu yaa jimaa siin faarsaa xiqqoo si hadhees jabduu naa laaffisaa rabbi yoon kana dheechina dhiheessaa barbaadee sin dha'u bashbash argee keessa hoggaraa seenee aannaniin sirra buusaa. Ishee. Wallahi dhugaadha, wallahi dhuga mucaa. Dhama qaba boo jimaan irraa kun. Maal qaba? Dhama qaba dhama. Dhandhama moo? Dhama dhandhamaa fi dhamni wal dhabaa bara. Okay. Isaanis adduma baafachuu. Waan arrabaan tuqe dhama jechuun dhuka jechuudha. Dhuka. Dhandhame jechuun. Dhandhame jechuun akkana laaluu jechuudha bar dhandhamtee. Qoy, namni tokko akkamitti koomentii gizee 1000 irra deebi'ee copy godhee koomentii godhaan na ajaa'iba bara. Dalagaa godhate. Rabbiin laaffiseef gaa. Ee wallaahi. Saalfadhaadha. Rabbi tasirra guddoodha. Tasi ukkaamsitu si haa kennuuti. Jabaa dhugaa barbaada kee itti fufi. Taniiraa qabdu gaa. Lakki, nama makiinaa qabdu. Tawaa wadduu qabdu yoo taate rakkoon qabu, chiggir ellan. Thank you.